Didinnate karaa sirrii irratti na qajeelchi, jiruutu tan hafte na bareechi. Keessa qalbii tiyya na tolchi, islaamummaan oolchi na bulchi. Karaa sirrii irratti na qajeelchi, jiruutu tan hafte na bareechi. Keessa qalbii tiyya na tolchi, islaamummaan oolchi na bulchi. Al-Ghafuur summa qofaa kan hin abdadhe, si gabbaruudhaaf humna tantoo jabeeffadhe, du'aa'ii godhe araara sirraa kajeelladhe, Qur'aana fadiisaan buluuf mudhii tiyya hidhadhe. Wilii badii hojjechuun dhugaa nanaafuu hin taatu. Wilii badii hojjechuun.